Barreessu jechuudha. Ka bultu naayit kilabiidha. Mana kashalabbee jechuudha. Ka nyaattu indoomiidha. Takka akka intalaati guyyaa takka mana keessa ol garagaltee nyaata gootee itti kennitee hin beektu. Si galee? Tan akkasii santu jala kana taa'ee koomentii godha. Ta jaarsi hattuudha. Ta jaartiin hattuudha. Warra jaarsi hattuu warra jaartiin hattuutu jala kana taa'ee koomentii barreessa. Kan inshallah indoomiin paastaa godhe jechuudha. Paastaa osoo nyaatu paastaa ta'e jechuudha. Kan akkasiititu koomentii barreessa jala kana jechuudha. Si galee? Isiniif galaa miti. Ani wannummaan isiniin jedhaa jiru mallaqa keessan kana ka uf nyaachiftanii kaatanii deebitanii natti corroottani dhuftanii natti hin boo'inaa mallaqa keessan kaayadhaa. Warra Dubaay qaraa rabbiin bakakkaa itti buusee ofiifuyyuu deebaniitiin amma mana mana galanii wan nyaataa jiranii kasaaranii ana waa'ee warra Dubaay kana natti hin himatinaa. Inshaallah qarbiin isaanii nagaa haa taatu marga haa baaftu jedhamu dhagaa haa baaftu jedha qarbiin isaanii an qarbii warra Dubaay tana jechuudha. Na jibbisiisanii akka uummata Liibiyaa fuultakkitti mallaqaaf nama tumusa wayyaa bar jiran uummata Dubaay kana irra. Wallaahi. Ummata Liibiyatti mallaqaaf jecha gogaa namaa nyaatu san wayya bar sun fuultakkitti Liibiyaa yoo deemte yaa lubbuu tanteetitu du'a yaa mallaqa nyaattamtee baata san ofii himtee Liibiyaa deemta. Akkasii eeka. Yaa lubbuu tanteetit du'a yaa ammoo mallaqa nyaattamta. Liibiyaa yoo mallaqni jiraate malee akka achi hin baane ni beekta sammuu keetitti. Ka Dubaayii kun ammoo Na ajaa'ibaan. Kamtu sheekaa kamtu shakshaakii walii wallaalle. Kamtu sheeka kamtu shakshaakii walii wallaalle. Amma suuqiin hundi cufamaa jirti. Kaampaaniin hundi cufamaa jira. Fiizaa gaafa baasanii isin kennaniitiin jedhani maaliif uf hin gaafanne isin? Uf maaf hin gaafanne? An nama isin asirra beektan, nama feemasa, nama isin asirra beektan, nama rabbii ofiillee ni sodaatadhu, nama yaadaa, nama guddaa. Obboleeyyan tiyya irraan fideetiin jedhe wallaahi obboleeyyan tiyya irraan fide isa sanuu amanuu dhabaa fi erga obboleeyyan tiyya Dubaay dhaqanii mindaa kanfalee birrii kanfalee fedhe erga Dubaay dhaqanii erga jarri achi seentee mindaa kanfalee fanummaan asirraa lallabu tun innaan ta'e isin garamitti isin qabanna qoy garamumatti isin qaban yoo geemii kennallee dhiibne teennee sa'aa 3 sa'aa 4 isin haasofne nyaattamtaniituma dhuftan ciramtaniituma dhuftan luqqaataniituma dhuftan. Kan gaafa ani hin lakki ni nyaattamtaa siin jedhu nan dhageenne gaafa nyaattamtee bishaan keessa gasseente jette ammoo na argitaa jechuudha. Na argitan guyyaa san. Isinii jecha xalaata bitataa jira. Isinii jecha diina bitachuu jira. Si'ii quuftee mallaqa kan kee baaftee kennituuf jecha. Sanuu bar ilma abbaa isaa obboleettii tiyya tuyyuu wajjin akkas ta'e. Obboleettii tiyya beekaa sanii jecha fuudhee itti kenne mallaqa kiyyaa. Abbaa kan kee amanuu dadhabdeetiin miti kan mallaqa kan kee harka keessa qabattee taa'u jirtu. Abbama kan kee amanuu dadhabdeetii miti jedha bara. Akkamitti qaallicha ollaa keetii amanta? Indeet? Abbaa kan kee amanuu dadhabdeeti miti. Atiin haadha kan kee amanuu dadhabde. Atiin abbaa kan kee amanuu dadhabde akkamitti haadha faatee amanta? Akkamitti meena him? Takka mee mucattiin takka hiriyyaa tiyyaa Nama isin hunduu beektanii Jamiilaa jechuudha. Hundi keessan iyyuu ni beektanii. An rabbii gaditti nama sodaadhu takka hin qabu. Deemtee dhattee mallaqa fuutee itti kennite. Haadha faateetiin hiriyyaadha. Laa haadha faateetiin hiriyyaadha. Gite dhalaqa haadha faateetiin hiriyyaadha. Haadha faateetiin wal beekanii gastii haadha faatee keessa ooltii jettee dhattee fuutee Itoophiyaa 500,000 itti kennite. Gootee karaa irraa gorte habiibti. Gootee karaa irraa gorte. Ani inshaallah osoo miti hiriyyaa hiriyyaa tiyyaa miti hiriyyaa abbaa kiyyaa ta'e yeroo ammaatitti namni an amanu hin jiru lubbuu tiyya tana iyyuu hin amanu ani. Boru waan isiin na gootu hin beeku waan ta'eef. Lubbuma tiyya tana hin amanu boru waan isiin na gootu hin beeku. Farshoo na obaasuu dandeetti. Na hachisiisuu dandeetti. Si galee waa waa hedduu lubbummaan tiyya tun waa na godhu boruu hin amanu lubbuma tiyya tanaa maal na gooti jedhee sodaadha boru. Kara isiin itti na ajajju hin beeku jechuudha. Maal taatan jedhan. Abba shan irraa nyaattamtanii dhuftan akka kuwaasiidha. Maalatti kuwaasiidha abba torba irraa. Gizee Maammadi jettee lakkoofsa kennite, "Hello Maammadi, akkana akkana, Faaxumaa akkana akkana takkasitu nyaate." Abboo, anaa miti, ani ebeluun wal barsiisee akkana akkana dhee nama naa barbaade naan fuudhee itti kenne. "Hello Kadiir, ebeluun beektaa? Faaxumaa beektaa?" "Wallaahi ani hin beeku, anallee akkana akkana naan jettee jennaani birrii 100,000 bicha akkaawuntii kiyyarra galchite, akkana akkana fuudheetiin gurbaa tokko kennee, gurbaan sun akkasitti waan akkana kana nurratti dalage." Laa abba shammu abba jaha irra jechuudha. Laabbooftuun faaxee Dubaayituu nama yetu jirta. Sataa fi mudhii wali goddeetuun jechuudha. Warri indoomiin laphee wali caccabde kun faaxeen Dubaayituu nama jechuudha. Warroonni gabbaateetiin qamisii takka achi fanniftee teetteetiin viidiyoo postatteetiin, "Warroonni biyya barbaaddan irraa dhuftan karaa keessaatiin hello nuun jedha." Jettu tun jechuudha, ta nyaattee garaa hin qabne jechuudha, ta indoomii mudhii wali caccabse tun. Ta indoomii mudhii wali caccabse tun jechuudha. Cosmetics gurgurti. Ta ofiitiifuu osoo filteriin irraa ka'eeti namni irraa dheessu. Osoo filteriin irraa ka'eeti ta isiitu nama jalaa dheessa. Mee uffatuma tokkicha filter malee haa hojjetanii gad lakkisanii mee amma. Uffatuma tokkicha. Filter malee hojjetanii haa postatanii mee. Donqooroo, atillee faaraa kushiina akka teettee ruuzii dhuguu malee faayidaa biraa hin qabne jechuudha. Warra bakka ruuzima dhuguu malee barfaaxeen mana madaamtuullee dhiifama naa godhaati. Anatu harka isinirra qabaami. Ruuzima kana qaxaqqaxuu malee waan takka isa kami dharree isa kami dhugaan hin beektan. Maadiriyaan namni takkaa namarraa barataa, takka maal taatan jiran. Yookaan ofirratti hin baranne, yookaan namarraa hin baranne, yookaan hin banne miidiyaa irraa. Yaa miidiyaa irraa badi, yaa ofirraa baradhu, yaa namarraa baradhu. Lamaan kana dhabuun maal inni? Minaanat donqoorannat no. Amma takka kaleessa deemtee dhattee kireemii fuula maadaatii balleessu irraa bittee fuulli kun akka jiruun irraa qunca'ee ka'e. Follow hin qabdu. Jala teettee commentiitti barreessiti, karaa keessaatiin sagaleetti qabdi. Viidiyoo isii isa postatte, sagalee isii postatte, TikTokii isii irratti namni tokkichi isiif hin laalu, viidiyoo isii sani hallayyaa seentee haftee jechuudha. Karaa keessaatiin dhuftee na himatte. Gizee dhaqee gaafadhu fuula isiititu allergic moo ajaaksii qaba. Sanii jecha luqqise. Ani jechuudha qoricha anan fayyanne, ka fuula kiyya hin fayyanne, akkamitti ati dhuftee narraa bitta? Mee akkamiin narraa bitta na him? Tokkoffaan, qorichi suni doktora seeraa kamiin laallamee, doktorri seeraa kam laalee qorichi kun ka fuulaati? Sa'aatii hagana dibachuu qabdi. Sa'aatii hagana miicachuu qabdi. Halkan sa'aatii akkanatti dibattee ganama gizee kaate miicachuu qabdi. Siigalee miicachuu qabdi. Guyyatti yeroo hagana miicachuu qabdi. Guyyatti yeroo hagana dibachuu qabdi. Yoo isa dibatte bakka ho'aatti siquu hin qabdu. Amma qorichi gari gariin kan bakka dibattee ho'aatti siquu hin dandeenyetu jira. Kan hal guyyaa dibachuu hin dandeenyetu jira halkan yoo dibatte malee. Kan yoo isa dibatteetiin jette ati aduu keessa bahuu hin dandeenyetu jira. Siif galaa miti? Qoricha doktora kamtu qoricha sanitti argitee faarmaasii kamirraa bitte? Kan faarmaasii irraa bitanuyyuu gariin miningilasii bitaa jirra. Kiniini meeqaan amma kamana na guute kan faarmaasii irraa bite. Mataa buqqisu sirreessa jedhee, mataa asiin achi dhumateetiin jedhe magarsa jedhee, kiniini meeqa kan faarmaasii irraa bite kan waa takka nan fayyan. Taadaa ati nama dhuunfaa irraa deemtee dhattee shintibeetii keessa yoo fincaan isaa ta'e maaliif beekta? Yooma fincaan isii ta'e maaliif beekta? Namni birrii fuudhu waan hin goone hin qabu. Mee maaliif beekta yoo fincaan isii ta'e? Na ajaa'ibtanii bar, wallaahi billaahi. Yooma deemtee jechuudha argite, amma kun amma kun wannoodha, deemtee jechuudha waan akkana kana fincaantee gurgurte, faaxee mana madaan bittee dibachuu hin dhiiftu. Bakka ati asumatti fincaanii itti kennime yoo isiin hin dibatiin ani hin kijibe. Wallaahi billaahi. Beerri mana madaam keessa jirtu tun wallaahi suuqii banadhaati. Fincaaniiti. Shittoo xiqqoo itti afuufi itti gurguri. Yoo isiin bittee hin dibatin haati faaxee ni kijibdi. Ni kijibdi haati faaxee. Yoo isiin bittee hin dibatin. Ati filter makaadhuuti, wallaahi lazim jettan, waan biraan jettu silaayyuu, wallaahi tana rabbitu maastikaa godhe. Wallaahi lazim jettaan kireemii kana Gizee akkanatti dibatte, gizee akkana goote. An ji'a 2 keessa lawxii argee jettaan. Bakka. Si galee akka fooliin dhoofne xiqquma jechuudha. Shittuma gubbatti onna godhu. Qaalitti ni maraatte qaraa maraadhe eessan maa eessan hin maraadhe. Wallaahi ati san goonaan dhufteetuma sirraa bitattee dibatti. Dhufteetuma sirraa bitattee. Dhufteetuma sirraa bitattee. Dhufteetuma sirraa bitattee dibatti. Barbaachisaa taanaan qibaatii mataa noormaalii tana fidiitii onna godhiitii kireemiidha jedhiin. Isiinuu Ingiliffa dubbisuun beektu dhattee laaqattii jechuudha. Bas waraqata wayii ka kireemii jedhu asirra maxxansita barbaaddu kireemii biraa irraa buqqifteetiin asirra maxxansita. Achiin kana kaan isiinuu dubbisa hin beektu dhattee laaqatti. Allaqe. Isiinuu dubbisa hin beektu dubbisuudhaaf sin cannattu. Isa kami foorjiidiin isa kami ekspaartiin jettee wanni ilaaltu wayii hin jiru. Galee ekspaartii ji'a meeqatti ta'a yoomitti ekspaartii ta'a akkamitti wanni isin irraa beektu hin jirtu dhattee laaqatti jechuudha isin maanuu. Dhattee laaqatti. Barbaachisaa tanaan curga daa'ima kan keetii laastikii keessa keettee yoo itti kennite inni dibatti faaxee mana madaa. Maal isin hin arrabsine maal isin hin arrabsine rakkanne isin waliin birrii isintu nyaattama kireemiin taane isintu dibatee fuulli isin gubata qibaatii hin taane isintu dibateetiin gucuucittiin qara jirtu deemteetiin luqaatee hantuuta bishaan keessa bu'e taatanii dhuftani maal taatan sila jedhaa barbadaan isin bu'e maal rifeensa kana luunceessa jettee deemteetiin dhattee dibattee kunoo hantuuta bishaan bu'ee ba'e. Hantuuta bishaan bu'ee faq ba'e. Lucucci jettee dhufti kunoo. Maali hoo? Kireemii wayii bitee akkana na godhe. Takka wayii kunoo mataan isiirraa rabbiin natti ragaadha. Sibiila kana ta'e kunoo kan. Balaa kireemii suuqarraa bittee dibattuuti. Rifeensi hundi akkana walitti ta'e akkana. Akkana laal akkana walitti ta'e akka waan sheexanni walitti gossee. Fooloo hin qabdu jala kanatti dallaala yoo taateetiin jette gizee ati jala kanaa lakkoofsa tokko barreessitu si arga. Lagizee lakkoofsa tokko jala kanaa barreessitu si arga. Gabaa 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 baluu gabaa baluu gabaa baluu gabaa baluu የፈለጋችሁን የቂጥ ክሬም የፈለጋችሁን የክሬ የፊት ክሬም የፈለጋችሁን የማዳትም አለ የቦርጭም አለ የእንትን ta ofiitiifuu kunoo sangaa mataa sangaa liqimsee ta'a borcii ofii maan balleessine dur akkasitti akkamitti hin yaadne borcii ofii maan balleessine dur inni nu fiiltarii beeraa kaatee taa'eetiin gurgura inni nu fiiltarii an kaadhe kana kaatee taa'ee gurgura borcii isaan maaf hin balleessin borcii kan kee balleessi maaf hin jedhinaani maadaatii ofii kan maadaatii kan kee balleessi maan jedhinaani nama maadaatii ofii balleesse maadaatii namaa balleessa. Ka isaatuyyuu ispoonjii shiboo distii inni kan fakkaata. Nde majamara andee borxaa borcaa xafaa lammaaf hin jedhinaani. Na ajaa'ibdanii bara. Salaam alaikum obboleessa kiyya. Tiktokii irraa lakkoofsa kee fuudheetiin jedhe kiniinii maadaatii qabda ka borciillee qabda. ችግር የለም ችግር የለም guyyaa shanitti ka balleessu qaba. Guyyaa shanitti ka sirraa balleessu. Maadaatii akkamii qabda? Fuula kan kee kaasi naa ergi mee. Fuula kan kee kaasitii wasaappii irraa naa ergi. Ishii dafi kaa dafi dafi kastamarii diraayivarii amma bahaaru jira diraayivarii ammatti si erga. Gatiin hoo meeqa? Gatiin rakkoo qabu. Diskaawuntii sii godhee jira. Diskaawuntii wayitu hin goone bar. Diskaawuntii sii godhee jira waan kara keessaatiin dhufteef bakka birrii hagana ishii dirhama 20 rakkoon qabu. Siin jecha diskaawuntii godhe. Ishii obboleessa kiyya galataa rabbi jazaasii haa deebisu ulfaadhu taate okee ishii. Feek akkaawuntiidhaan ammoo maal godhaa uf jalatti dhaqeetiin viidiyoo hojjetee kan lakkisee ka'e obboleessa kiyya galatoomii kireemiin kan kee kun lawxii guddaa naa fidee jira guyyaa 15 keessatti wallaahi billaahi irraa fayyadamee jira. Koomentii ufumaa kennata akkaawuntii biraatiin yookaan akkaawuntii hiriyyaa isaatiin dhufee koomentii barreeffata. Koomentii san ol baasee Obboleessa kiyya baay'ee hedduu galatoomi kireemiin sirraa bitadhe ana hedduu na fayyadee jira wallaahi billaahi guyyaa 15 keessatti lawxii argee. Achi dhufte kaa ruuza quuftee faaxeen mana madaamtuun. Obboleessa kiyya, koomentii wayii sii barreessan san argee lawxii argennaan ani lawxii arguuf dhufe. Lawxiin ati argitu yaa shiboo distii ta'uu, yaa shiboo distii ta'uu, yaa abaayaa madaamii ta'uu, lamaan kana keessaa tokko lawxiin ati argitu. Lamaan kana keessaa takka, yaa shiboo distii miican ta'uu, yaa abaayaa madaamii taatee bahu. Lamaan san keessaa tokko. Shaqqalu mukum shaqqalu. Uf shaqqalsiisaa, sammuu keessan banaa. Dadhabne, ani isin dadhabne. Dadhabne. Qara dura dura ulfooftanii dhuftan. Amma gara Su'uudii kana Rabbiin dimbara kanarratti dhiirri hedduu dhukkeen irraa kaate. Amma dhiirri gara Su'uudii seenu hin jiru. Ulfaa'uun kunillee diqqoo hin kannase, alhamdulillaahi, Rabbi galanni haa ga'u. Hin kannase ulfaa'u. Qara ijoolleen gugurraattiin tun ta Suudaanii taatee ta